daawwattoota keenya artist K.O.L. Nagaasaa wajjin turtii bareedaa akka dabarsine homaa shakkii tokkoon qabu. Mee amma immoo sagalee wayiitu natti dhagahamaa jira. Keessummaa koo haa ta'u nama biraa akka ta'e waliin laalla na hordofa. Oduu sinna keessumnaa duraan dursinee hanga footoo oduu muummichi ministeera Abiy Ahmed kaleessa galgala magaalaa Sumaalee waraanaa uumamti daawwatan ulee galteen garee kontiraa paaris Juwaan ispektiramaa tolqamaayyu waaqima irratti mari'achuuf. Guyyaa gaafa sanyoon amma dhibbalaa fi sagaltamuu fiitii magaala Barliini Juwaan Isberg oduu balaliitti loltoota Yuunaayitid Isteetsiin rukutamte. Nama moo reediyoo taasisaa jira? Nama ana dhufe. Baga nagaan dhufte sootaan. Ani reediyoo maaliin dhagaa jira jechaa ture. Suma dhufe. Baga nagaan dhufte. Tole gaarii. Kabajamtoota daawwattoota keenya amma immoo keessummaa karaa dheeraa deemee dhufe tokko sin dhageessifna jalqabarratti hanga foota oduu waa malee kana siniif hin jenne keessummaan kiyya har'aa nama ogummaa gaazexeessummaa guddaa uumamaan nama qabu keessummaa keenya har'aa godhanneerra keessummaa keenya baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufteen. Cheers dhugi bishaan. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Maqaa kee fi karaa dheeraa deemtee dhufte bakka saatoo nutti himte. Maqaan koo Sultaan Abbaa Machaan jedhama. Maqaan dhalootaa Sultaan Shariifii. Bakka dhufe magaalaa Limmuu Gannat jedhamtu irraan dhufe. Limmuu Gannat. Limmuu Gannat. Godina Jimmaati. Godina Jimmaati. Godina Jimmaa. Irraan dhufe. Wanti akka nuti. Keessummaa keenya si taasifannu nu taasifee immoo viidiyoo kana. Viidiyoon nuti ilaallu kun miidiyaa hawaasaa irratti deddeemaa ture. Miidiyaa hawaasaa gama tiiktookiis gama feesbuukiis namoonni adda addaa wal harkaa fuudhaa turan. Viidiyoo kana akkamittiin hojjette ati gaazexeessaadha moo maali wanni kun? Ani humnaan iyyuu gaazexeessaa kana akka dubbadhu ofumaa kootti banamu kakaasiitan miidiyaa gatiinan. Takkataataluudhaaf yookiin immoo miidiyaa dhukkuu gadi bu'uudhaaf malee ani gaazexeessaas miti akka gaazexeessaatti iyyuu dubbadha jiru. Akka gaazexeessaatti dubbatta. Kanaaf namni dinqisiifataa dubbadhu waan jedhu. Akkamittiin waan kana hojjechuu yookiin nama akkeessuu kanatti dhufte? An qalbii nama keessaan iyyuu ani barumsa dhabeetan dubbattafe malee siluma. Innaan barumsa jammaru dun barumsa koo addaan kutuudha baadhee gaazexeessaa ta'uudhaan barbaachan qaba ansila qalbiin koo. Akkuma koo jechuudha anis akkasuma gaazexeessaan ta'a jedhee nufe reefuun ta'anu waggaa beekaa booddee. Kana. Ta'uu dandeessa ammas gara fuulduraatti bar. Egaa warabbi jedheedhaan ta'a. Egaa viidiyoo deddeemaa ture irratti oduu afaan Amaaraattis afaan Oromootis haalaan bareechitee sagalee gaazexeessitoota gurguddoo fakkeessitee hojjetta turte. Gaazexeessitoota afaan Oromoo keessaa eenyuun beektaa eenyuun dinqisiifattaa mee oduu tokko immoo akka gaazexeessaan sun dubbisutti yoo nutti himte. Afaan Oromootiin. Oduun an dinqifadhu gidee hundaa kanan dinqifadhu muummichi ministeera Abiy Ahmed kaleessa galgala magaalaa Sumaalee waraanaan buubamte daawwatan. Walii galteen garee kontiraa paaris Juwaan Ispektiramaa tolqamaa jiru waa dhimma irratti mari'achuuf. Guyyaa gaafa sanyoo nama 1990 fiitii magaalaa Barliini Juwaan Isberg odoo balaliitu loltoota Yuunaayitid Isteetsiin rukutamtee kutaawustiin namooti 1990 xiyyaaricha keessatti argaman. Isaanii magaalaa Barliini kan argamu raadiyoo xaabiyaa dhiyeessera. Kan jedhuudha kan dasee. Afaan Tigiriffaa maalii see. Afaan Tigiriffaa tiinis beektaa. Juruma siiti badaan. Mee ishee kan Afaan Tigiriffaa sana sotti. Sina Afaan Tigiriffaa moo habsi na Itoophiyaa haati natti dhimmi tsiraa dhamma dabbare oo. Na Itoophiyaa haati natti dhimmi tsiraa dhamma dabbare kun laqa zemishit qaanqaa Tigiraanya Oromalkoom. Zeeno alaal foon programme jimmer. Kaabzi qaasuluna Tigiriinyaa programme qarribu iyo. Kana qaala mbii. Afaan Tigiriffaa dubbachuu dandeessa. Amma nanan reediyoorraa ibsa reediyoorraa ni yubbaree. Isuma reediyoorraa barte. Amma. Hiika saasi nan beeka. Habsiina Itoophiyaa haati natti dhimmi tsiraa dhamma dabbare jechuun. Yiyya Itoophiyaa dhimmi tsiraa reediyoo xaabiyaa nuyi jechuudha. Sagalee xaabiyaa reediyoo Itoophiyaati jechuudha. Afaan Amaariffaanis hin dandeessa. Hin danda'a. Mee afaan Amaariffaan immoo oduu nutti himatu. Zeenaan na summaalleen baay'ee majammaraan riisoo jechuudha.
راك بيقول بتيازة تشاتشو يا بنانس رابط دارتشا بغازة سكات سنة بتتور كاز كاز بلوال سنيو خلط نتوزة ناتسافارو تناتسافو كامسرا برلين جوانس بوكس غازنا برا تران اجر مانجر تروبلان با امريكان اجر تمتومو دقون خلط نتوزة ناتسافارو تمالك اتشون نيويورك تايمز كا تذكروال امريكان خلط نتوزة ناتسافارو تكاسان تتكفل يتبابروت منغستاد درجت يبجيرو بطبهنون الريوترز الحياة تبالي غازتا استوق إذا أنا أتكلم في الله شو كهلا ترد تبعنا؟ أوه باي أمم أداتي سجلين كعرو غازيت إسا وعي نما بيكم وعي توك فكر إنيو دا غازيت إسا تدين كسي غازيت إسا مي أفاني راديو مفانا كساته مكاسة نركب نو فردا يجرا مقالمو ينركب بدي ألم نواسي تي ألم نواسي سي سي إيه توك ألم نواسي سي توك كم أفان ما أما أورمور ما فاوانسا إنتين مكان سنا قالوا دي اتدوري راديو سي هوج تشانتوري تشانتوري تكنيشن ايه بيتو سي تكنيشن ما مكورين توري مكوري وغامي كو جت تكنيشن اوغا ديك دمو ينو جت وغا ديك دم راديو ددا كان راديو ددا فيلم راديو فيلم سي اما اون تفد راديو دوري اسا اتت دم نيجاتي فودين فايس سلام ميجا تلاموس راديون يروبا يي إردا مامبوتو تابعان شنجراني يروبا بادن تشو جتشا أولتي سوني هو جتامو وانت بيفي مو مالي يعني بيفو جا يادن نو جولم ما تي وانت يف أنتني إردا مامبو دي دوفي فريكنسي سيجرام تو تابعاشي سيولك سي تو يو غزيزي غتي كو تون كوشا شاكو دو تو كان سين ربو دو ني كانا في اي كانا ديدا سريت فروكيسي تشرا يو مو بلوني بو يجرتي كان ولا كاسا تي دمتو يو بلوني زو صافي لافي رم سنتر رمبو اي كانا كان كون هيدامو سوبا مو كابا جيتشور اي سوبا مو كابا راديو غوسا مي قفا بيك تما كار راديو يا يا د توفان اي ما راديو فيليبسي نم بيكا رايسينغ نم بيكا بريزيدنت راديو كان جيدن بريزيدنت كان جيدو زرا اي سانيو كان جيدو جرا ساني تيبين artishi fa ka jira artishi ni jira nationali ni jira nationali mana me ka bu baye dure sa baye tepini se region gusada mu jira sanio kan je da mu jira kana male si mo bush kan je da mu jira region okay takar bu fata region nit radar bu sente bekta takka sene studio takka sene studio tv sarra sente adda reference yero duratif yero duratif finfinne dufte betta kanandur finfinne gaf tokkitine asin darbe nan darbe yumale wol gale dutu ko media to ko tilalle minna ma singor barad bakru zakalif tur batami saddet magala dur duawwe esmo in kabar bisu sagal tur batami sadde finfinne dufte finfinne ergasi finfinne dufte ergasi finfinne no jimanga inderiya oh ani bar finfinne yero sana dalanne dalanne indelen isandelen bi kamar harab finfinne dufu akami targete finfinne gafa duftu maltu sitti dagame akanama biya ala dufe wayi ta ko akanama biya ala dufe natti fakkati kun bi mu kenye ke tayu natti fakkan akan barat bukru zuli se turbatami sadde titti dufe hargef innen hatta dufe harge wolirra gara gara paye dufu wan tv fa da narge to wajini to littilal olitti bakka akuman tv ge targutti ije ko tinarge oh inna duyeti finna ma bare ki hadda me amma gara ful duratti oto radio ti qacaramte ojjechu daf carram fa argame ojjechu daf fedi qabda fedi non qaba fedi non qaba tinati gode sirre fadde afana mara dubisu dande sen afsiri tan dubisa sirri in barresitas in barresas afana romo afan romo mo sirriti kube kana tuyu na mo korti male ni mo nabba bana bari chen nan dubisa dubisu ndande safan romo wan katama mi dubisa wan katama mi dubisu ndande kana fi radio fa ke satti sagale bareda kana ne ka jaram te jechu tu halisif mi jete o jechu ndande ndande ega ka benyo tota dawoto te kenya wari radio kam den nam manu dawo cha jirtan obbo sultan sagale bareda kana fakkatu kanani radio ratti akka affertani hojjechiftan gamanan isin affera sagalen kun baye sagale bareda da sagale nama hundu marra jiru miti baye nama dinqisisa abu sultan amma jolle me ka qabda jolle jang ka badira sadi durba sadi jollen ke baratani tokkur wa baratte
جريكان نديدني برشو نكام بفتحاني تمجيو أرام سامبر مالين أوف جراتشيس تام مالو جتة أوف جراتشيس تيرهم أنا كنا نجت ديوجي مبناتين أوف جراتشيس أسرار مكنا نجت ديو مارجيو جتين أوف جراتشيس مالي تو غرا سلا هوجي ميديا كنا تدفت اللي فدي كاب دجت فدي كاب يجولم ما كتي أكملتين دبرسيته mana barumsa yeroo dhiiftee akkamittiin dhiiste waan kana yoo nutti himte ijoollummaa kootti barumsa sirriittan barataa ture amma oraanaa gizee dargii sanattiyyuu mana barachuu nu dhowwe nufu mana barumsaatti akka nun barane nu hojjette malee barumsa sila sirriittan baradheen kanan xumuru ture yeroonni koo ammoo baratanii naa wajjin baratan iddoo gaarii jiru barumsa sirriitti naa gala ture kan akka nun baranne nu hojjete ورانا برادر كيسة ورانا برادر ورانا دكتة ننك إيه كان نك اسمه غزيرن ننقله ديبي هما كتير فندي ديبي قال ماله دكتة شرطة ورا تكنيشن ما راديو يرو هجتو تكنولوجيا غدا ثيرا غرا موبايل تي غرا تي في وان أتدا هارا كانت ورا هارا كان برشود أفيال لي أما أن كتو تكنولوجيا غدا ثنيني يو راديو سنة وجيشة جل كبيان alan jalqabee teknolojiidhaan immoo edda guddatee ka'ee hojii saharaawaa kanatti nan gala innaanan jedhu dhamni waa dhabiisni immoo hojii san irraa dhoogtee innaan dhiiseen fashalaa'ee dhiisee taa'e gara fuulduraatti maal gochuu yaadda hawwiin keetu guute hawwiin koo naa guuteera bakka gaarii gaheera jettee yeroo yaaddu maal faa ta'uu barbaadda yookiin oto maali milkeessitee gammadaa taata utuun gaazexeessaa ta'e biree tun immoo reediyoo xaabiyaa galii gaazexeessaa yoo dhiise diraamaa kana hojjechuu nan beeka akka baay'aan gootti diraamaa hojjechuu sirriitti nan beeka durbee dargi keessa kinetiis hojjedheera sirbeeraa yoo xabadheera isu dur afaan oromootiinis waan hunda akka baajaamboo sana beektaa reemma akka baajaamboo akka sanatti hojjechuu nan beeka ture nutti himuu dandeessaa tokko akkam jedha tapha akka inni jedhu gaashi poolisii jedha gaashi poolisii gaashi tabbaqaa jedha akka kana fayyaa paalmichaan ibsaa tirkin gootee maddee jedha shaamisii baatee ayyuu na sirriitti raanfate al gaashi irratti shaamisii isaa raanfate yeroo baddee baatee kiyya gaashi poolisii jedha. Obbo Sultaan egaa dhuftee waan nu dubbifteef gaaffiif deebiin waliin taasiseef galatoomi siin jenna ulfaadha horii bila. Galatoomi ayyee tole nagatti.